Rasar kabitaan mirgaa socho'aa kadhadhaa. Lara laba diyaaboo sandiyaa. Maaltaatu amantee fudhattee laga namni sin baafnee baata galgala kana. Ralaba dalaba sandiyaa. Jecha akkasiin dhagaan warra amantan fudhatta sinii ta'a. Waaqayyo kana booddee itti gataa namaan baattu siin jedhe Waaqayyooti. Itti gataa namaan taatu siin jedhe Waaqayyo. Maqaa gadhee sirraa kaasa jedhe Waaqayyooti. Arnam tokko afaanii baasee ameen aayida tola. Itti gataa namaan baattu siin jedhe Waaqayyooti. Sirraan kaasa maqaa hamaa. Akka umana keerraa. Ol kaasa harka bitaa mirgaa gaa'ila keerraa. Hojii keerraa. Fayyaa keerraa. Bara keerraa. Darba dheeraa dhiiga Yesuusin. Darba dheeraa dhiiga Yesuusin. Si'a sadii yaadaan irraa ka'eera jedhayyaa. Tokko. Lama. Saduma. Gaa'ila keerraa. Carraa keerraa. Mana keerraa. Bara keerraa. Ameen jedhi ka'eera. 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 Orra badiyas. Harka bal'ifadhaa. Maa inni jawaan argaa. Duumessaa qobaatti nama golgan argaan. Dukkana qobaatti akka wayyaatti namatti maramen argaa. Otuma isaan itti maramee dhaabatu bitaan mirgi isaan immoo ifadha. Isaan bichaatti naanna'ee dukkanatu nan argaa. Amma garuu balaqqeessa wayii tokkotu dhufeerraa gargar bittinneessa. Ifatti ba'u namoonni kunilaa. Diigeera gaa'ila keerraa. Ameen, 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 ameen. Diigeera. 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 Ol kaasa harka bitaan mirgaa. Abjuu guddaa baattee. Mul'ata guddaa baattee. Lisaana jabaa baattee. Golgamtee kan jirtu cireera. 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 Harka bitaa mirgaa darbadhaa narraa ka'eera jedhayyaa. Tokko. Lama. Saduma. Ol kaasi. Nama 20 abjuu guddaa baatu. Mul'ata guddaa baatu. Sagantaa guddaa harka jira. Karoora guddaa qabu. Itti golgameera irraan tarsa sanaan jedha Waaqayyoos. Elaan tarsaa mataarraa. Elaan tarsaa gaa'ilarraa. Elaan dookimentii namaarraa. Humna maqaa Yesuusin. Humna maqaa Yesuusin. Ol fuudha yakkala diyaas. Nama 20 otoo akka wayyaa gurraachaatti dukkan irraa kan ca'u argeeraan. Sirraa quncaa galgala kanalaa. Keessa gala galgala qabaala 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 qabaala. Abjuu keerraa. Mana keerraa. Umurii keerraa. Dandeettii keerraa. Golgaa dukkanaa kana dhayeera. Dhayeera. Ol fuudha harka bitaa mirgaa. Waaqayyo akkas naan jedha nama 20 far'aa qabee. Otoo ija qabanii. Akka nama ija hin qabne isaan godhe. Otoo gurra qabanii akka nama gurra hin qabne isaan godhe. Dukkanni kun ergamaa diinaati. Hafuura inaaffaadha. Humna goomataa eebba isaaniidha. Balaqqeessi kun hafuura kooti. Nama 20 rananii kanaan jedhe Waaqayyo talaa. Elaarra bu'eera elaa. Elaarra bu'eera. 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 Ol kaasi qabaa warra kufan laara labadiyaa. Si'a sadii harka bitaa mirga ol kaasa. Narraa tarsa'eera jedha amanaat. Olin kaasa harka bitaa mirga ija kee walitti qabii jedhela. Otoo akkas jettanii dargaggeessa dargaggeetti barataa barsiisaa hojjetaa hojii dhabaa daldalaa fayyaa keerraa mana keerraan tarsaa si'a sadii amantee narraa tarsa'eera jetta hin sirraa tarsaa jechuudhaaf tokko dabalee amantiidha. Lama. Sadii. Saduma. Ol kaasigaa tarsa'eera. Tarsa'eera. Ol makaase laayeesh. Qabela laayeesh. Qabi dhayi lafaan jedhimaa wajjin rakkata dhayi lafaan jedhin dhayi lafaan. Ol kaasi obboleetti qabaa yaasa galgaan dhayi lafaan. Namni nama laaltu si bukkee darbeeka qabela. Dhayi lafaan yaasa galgaan xiggiidha qabela. Ol makaasa harka bitaa mirgaa. Al jedhi dhaabadhila.
Maalijo namni akka wayyaatti dukkana uffatee dhaabata. Nan argaa namoota akkasii akka wayyaatti uffatee dhaabata. Amma garuu balaqqeessi wayii iddoo afuritti irraa hireera la. Qabi'ee akkatti lafaan dhalaa. Agalgaa'onni keessa deema yaasaas. Fiigaa agalgaa'onni keessa. Harka kee annamaan laaltaa ittiin kadhattu ati ol kaasi. Rabaababa'u shakara labaadiyaa. Ol kaasa gannaan ammayyuu la. Namoota baay'ee bira presensiin argamsa Waaqayyoo ga'eera garuu of kennaan jiran. Ol fuudh harka bitaa mirgaa. Hin tarsaa gaa'eelarraa. Sammuu guddaa qaba garuu itti dukkanaa'eera. Qabxii bareedaa qaba garuu hidhamee taa'eera. Abjuu guddaa qaba garuu itti golgameera. Ijisaa fagootti ilaala kaleessa eengadamma garuu of jalatti deebi'eera qaroonsaa. Lafaan. Dai ol kaasa harka kee. Abattee lalain amane. Shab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 as. Maafaluudhaa ta'a furri kee makana bani laphee kee. Maanni gor akka namatti bu'uun argaa laphee namatti dingirgir jettee dhaabatala. Itti bu'ee ilaa. Dai ol fuudh harka bitaa mirgaa. Ilaa ol makaasa namoota afur mataa miillaatti qeensa harkaalaa qabee maqeensa quba miillaatti tira qabiddu ol kaasala. Namoota afur ol kaasala. Amma qilleensa itti baafadhaa iddoo dhaabatanii waatu buuta mala. Ol kaasa harka bitaa mirgaa la. As qabe harka bitaa mirgaa. Namni fuuldura isaatti eebba laala, milkoomina laala, darbinsa laala. Ati garuu dukkana laaltarraa qabee chigeera. Maaloo suma qaba la. Nama sadii of fuulduratti dukkana gadda laalu malee milkoomina eebba waan jedhu erga irraa baqatee oolee buleera. Waaw. Asuma qabe gara gidduu arsa kan si eebbisu eeyyee. Humna dhiiga Yesuusin nama sadan kanatti la utubaa fakkaatee dura dhaabateera la gaara fakkaatee. Wanti abdii jedhu harkatti du'eera. Dura isaanii akka waan moo'ichi hin jirreetti du'a malee gadda malee boo'icha malee. Omtu abdiin akka waan hin jirre ittaasaa nama sadii. Asuma qaba warra ammaa dabalatee jechuudha la. Ilaa ibidda kanaa garas baay'een dubbadhan. Ilaa ibidda dinizzaazee afuura nama dinizzazu. Dukaakiitti uffisa bara isaanii hojjechuun danda'anumayyuu. Siyaa eebbisa harka keelkaas ilaa. Dargaggeessi tokko iddoo jiruun beeku. Akka nama paawuzaatti ibsu asii gadee mataatti gadi ifaa jira. Yeroo mataatti gadi ifu dukkanatu keessaa baqata dhugaadha. Ol fuudhela dargaggeessi tokko obboleessi tokko wal duukaa itti dhaqa biddi Waaqayyoomnaan. Waan akka baatirii fakkaata mataatti gadi ifa iddoo jiruun beeku la. Of wallaaleera mala sammuutti asii gadee ibsa harka wayiitu. Waggaan dheeraadhaaf yeroo dheeraaf dukkana keessa ture amma gara lafa bari'aaf. Ilaa qarxam ga'ee lafa dhaa eegaa dogiru ol kaasa harka bitaa mirgaa. Tidhaq tokko tafa qabaa achii akkatti hin kadhadhu isin giddiin qabiin kadhadhu ati. Qabeela tokko tafa eegaa ol fuudhi barruu keessi haa eebbisu. Harka kee qabu tokko argeera galgala kanaane. Ruuda baasanda labaraa labadii dibigaan teedee booshaa karaa labadiyaa. Tokko feera amma gala dogiruun beeku wallaaleera ol makaa isaa eebbisu la. Waaw ruuda bashida laba katida laba dero bolobos olma kasia ibsala ila morma ol akka nama du'e ta'eera manamni kun la pauza inni baachuun dandeenye waan ho'insa wayii tokko la mataatti gadi qabateera la iddoo jirtutti sitti dhufe biddu Waaqayyo la sitti sammuu garboome tokko birma duuba sanaan jedha Waaqayyo ralaba olma kaasa dhuma sagalee gabaatiin sadii Yesuus abidda jedha waama dabala mantiidha. Waame amma samantiidhaan saduma ol kaasi galgala kanaa qabii iji kee waan argeen benne siif argu. As qaba kotti yaa'idhiin tokko feera garuu ammas tokko feera as qaba ani dhiisu sa Waaqni naan gadi nan beeka baay'een keessan maal akkasin eegga akka girtan as qaba harka bitaan mirgaa wanta si qabe carraa kee ija kee gurra kee jireenya kee hundumaa. Garbummaa diinaa galaa baaseera irraa qabee dhiiga lechaan. Baaseera dhiiga Yesuusiin. Amantiidhaan jalaa ba'eera gedhaa si'a sadii. Waa yaade amantiidhaan dabalii gedheeyye. Dabali amantiidhaan. Mee galateeffadha lillee guddaan.
seexanni waa lama rukutama dhagaa tokko dubbii waaqayyooti lammaffaa laphee hafuura qulqulluun guute sagalee dubbatudha ofirraa mormitan taanaan moo'icha qabaachuu hin dandeessani eenyu hiikamu kan qophaa'e galgala kan dhuguma isaa Elami amma umurii kee waggaa 30 sana laaliin waaqayyo har'a ka'e waan hara gochuu hin danda'a akkatti kan amanu ameenaadha faali baafate amma tokko iddoo baay'ee naqee waajjira baay'een seenee lafa baay'een seenee akkasan godhee homtuu naan taaneedha inni hin taane yoo ta'e garuu amman ta'a dhugaadha gimmaasha ameen gedhaa faali baasaa dala jedhame inni kaleessaa yoo hin taane yoo gedhaa inni borii garuu naa ta'a gedhaayyaa as qabar kabetaan mirgaan lafa kamittuu siifaa ta'u irraa qabe iddoo kamittuu siifaa ta'u irraa qabe siifaa ta'u maqaa Yesuus Kiristoos sagalee gabaatiin waan haaraan arga jikoo banameedha idha kaasidhaa bileen kan kaasidhaa bileen dhiigolichaan maayikiitti qabi sagalee guddaan afurra baay'ee keessaa baay'itti qabi maayikiitti qabi caraan sagalee guddaan nam sadiif hin baatu tokkoon malee caraan sagalee guddaan keessa rukutaa beeyyeessu medhaa waraanaa caraan keessa sagalee guddaan caraan keessa maayikii caraan sagalee guddaan jedhe keessa caraan sagalee guddaan humna dhiiga Yesuus dhiigii beekasa harraa kaasee jireenya ishee bara ishee hundumaa gadhiisee nan deema sagalee guddaan dhiigiitti baay'ee keessa caraan sagalee guddaan dabaa'ii lammaffaa salamaayya guddaa iyyiiti baay'ee keessa humna dhiiga Yesuus Kiristoos kottu gara kobboleetti eewa maqaan kee burtukaan maal hojjetta harka ol kaasi humna dhiiga Yesuus yaa keessa Yesuus Kiristoos kaasii dhaabi tokko lakkaa wajjuma waan dhalatu fakkaata nalaali maal hojiin kee meeqa baratta maal taate gobaayee keessa gaafa dhaabattu maal taateen jedha sila umayyoon taane sammuun si yoon jee meeqa baratta sammuu kee banee irraa qabee dhiigolichaan galatee fedhaa fi gammadee nama dillee guddaa kaasidhaa bidin dhiigolichaan kaasidhaa bol dhiiga Yesuus Kiristoos hafuura abaarsaa bayi keessaa caraan bayi keessaa caraan sagalee guddaan caraan keessa sagalee guddaan rukutaa afura kana beeyyeessu medhaa waraanaa caraan gada keessa ol kaasi hii sagalee guddaan caraan keessa caraan sagalee guddaan ol kaasi boqosh caraan sagalee guddaan afurra mayyee baa maaliif qabde maal gochuudhaaf carraashiin qabe waggaa meeqaaf waggaa baay'eedhaaf carraa maal jalaa mammaatti carraa biyyaalaa nan qabe carraa biyyaalaa yeroo meeqa qabde carraa gaa'ilashiin nan cufe carraa gaa'ilaa sin cufte yeroo meeqa galaa qabde carraa gaa'ilaa sadii cufe carraa gaa'ilaa yeroo sadii nama sadii irraa deebiste ishi ambiyyaalaa yeroo meeqa yeroo lama gubate har'a ka gubattee baata dhiiga Yesuus rukutaa beeyyeessu medhaa waraanaa ati hafuura maaliiti hafuura tunqulaa sagalee guddaan si'a sadiiyyiti baay'ee keessa gadaan dabaa'ii lammaffaa dabaa'ii sagalee guddaan isa namaayyee lafaan nayi baay'ee keessa galata kan qabu maluma waaqayyoof allaatu yoo amantan ergaan kun mana keetti raawwatama sa carraa kee gube sirraa gubeedha dhiigaalechaan nagaan siif haa ta'u obboleetti eenyu maqaan kee Galaa'ee maal jette Galaa'ee eessaa dhufte asumaan bonjira maal hojiin kee hojiin qabu gaa'ila nu hundeessuunne hin barbaanne yookaan an duran qaanayin biyyaalaa deemuu barbaadee na jalaa cufa malee carraa gaa'ilaa yaalteen beektu nan dhiise inni dhiiste maal ta'e hin sodaatiin maal ta'e na jalaa gubannaan man semmas yaaleera garuu paaspoortii haareffadhe inni carraa biyyalaati gaa'illi kee maal ta'een jedhe kanaan dura jireenya gaa'ilaa yookaan sooshaal laayifii gaa'ilaa fati jalqabde maali dogoggora ta'e yeroo meeqa yeroo takka maalirra geesse rangeenya obsiina eegidaan jedhe malee eenyutu siin jedha gooftaa Yesuus inni moo waan biraa maal jira sila
Nalagaarta boletti nalagai seetanni gaa'ila takkatti milkoomne yeroo sadii nalagaarta feelsi galaa godheedha. Haa baay'een keessa nan beeka waa'ee gaa'ila gaafa dhaanii hin qaqqaanoftumuu. Si shesheeme isa dubartoota keessumaa. Nagaranyoota miti isin. Dhugaadha. Amma namaan heerumne naman fuuneeni waaqayyo gaa'ila siifaa kennetti wedhu. Otoo si ta'e utaalee nameen jedha. Waaqayyo gaa'ila siifaa laatu. Tokkochi harkaba sii ta'e. Har'aa qabdee hiikamteetta. Heerumuma biyya lala qusii wayyam. Biyya la. Baaqaa dhaqi. Galateeffadhaa fi warri gammadde filannoo isheeti. As qaba harka bitaan mirgaa waan si galaa gubate irraa qabee siifaa deemuu dhiigale jaan. Kasidhaafi. Fidi kottu gara koos. Rukutaa fura kana bayyeessuu midhaa waraanaa. Fidi kottus gara koo kaasi fides. Tika maayikii caani keessa. Miillaan dhaabi katorii dhiigolichaan. Dhaabi miillaan. Miillaan dhaabiin jedhe sagalee guddaan caani keessa. Caraan sagalee guddaan. Caraan isin jedha furrama iyyee baay'ee keessa. Fidas gara kootti. Fidas gara koo. Caraan sagalee guddaan keessa. Caraan keessa maqaa Yesuus. Caraan sagalee guddaan. Caraan ingere sagalee guddaan. Caraan ba Yesuusin gubadhu bay keessa iyyiti. Caraan keessa sagalee guddaan. Dabai lammaffaa. Dabali ingere maqaa Yesuusin. Sanamaya guddaa inni lafaan bay keessa. Yaa lafaan. Tindeebi barabaraan galata galchaa lima waaqa Yesuusin. Ijikoo banamee kan arge garu nama 20 farda bariin tokko bari'eera dhiiga qaraanii irraa. Maalo fudhadhu siifaa irraa qabee dhiiga Yesuusin. Kasidhaafi. Eeyo maqaan kee. Jifaare. Maalo jiinke. Barattuudha. Har'aa qabee aangoo dukkanaa sitti hin deebiin dhiiga Yesuusin. Gabaadhu kan dhufu ishee. Aangoo dukkanaa si qabe sitti hin deebiin lamuu lammataa. Dhiiga olichaan dhaqi yeroon qabu kaasi. Kasidhaafi dhiiga olichaan. Fuudha abaarsi barasaarraa. Nama qaayyeessu caanii bayi keessaa gadhiisi. Sammuu guddaa xinnoo gootee joongessite kan qabde bayi keessaa. Rukutaa fura kana bayyeessuu midhaa waraanaa. Caraan seela guddaa keessa. Caraani keessa. Caraani keessa sagalee guddaan. Afurrama iyyee baay'ee bayi keessa sagalee guddaan. Caraani sagalee guddaan keessa. Caraan seela guddaan. Sagalee guddaan har'aa kaase. Jireenya isaa. Barasa. Eebbasa. Gadhiisee. Nandeema. Hayyaasaaf carraasaa gadhiisee sadii guddaa iyyiti. Bayi keessa garaan. Dabai lammaffaa. Sanama iyyiti. Dhaayi lafaa. Deebiin barabaraa. Humna maqaa Yesuusiin. Fin argadhu Yesuus yaa galatu. Ameen. Kasidhaafi. Eenyu maqaan kee? Abbaba isaa dhufte. Asuma. Maal hojiin kee? Laa sagalee kee? Bajaajii ofaan ture garuu amma dhiisee ture. Bajaajii? Eeshi. Amma dhiisee Amma dhiisteet. barumsas barachaan ture. Eeshi. Xumureera. Maaliif dhiiste bajaajii? Bajaajii yeroo sana naa ta'uu didee. Harka kee lamaaniin kalee kee qabish. Har'aa qabee siif haa ta'u. Ameen. Ameen hin gattu ati? Ameen. Kaleen kee fayyaa galgala kan amantaa? Seexanni kalee kee lama rukuchuuf deemaa jira. Ameen. Ameen hin gattu? Ameen. Teessa yeroo tokko sitti dhaga'ama. Ga'i lafaan. Har'aa qabee dukkanni keessarraa ka'eera. Ameen hin gattu sabni kun? Haa galateeffatu waaqayyo bilillee kan qabu immoo. Kasidhaafi dhiiga olichaan kasidhaafi. Dhaqi galataaf deebii. Kaleen keessa fayyeera yaa. Ganaa dhugaa dhamoo sabara siin hin jedhuwan. Kasidhaafi dhiiga olichaan bayi keessa. Maayikii kan. Caraan seela guddaan. Caraani keessa. Sagalee guddaan keessa qaraan. Bayi sagalee guddaan keessa. Caraan sagalee guddaan. Caraan lammaffaa. Isa namaa guddaa iyyiti. Bayi keessa. Humna maqaa Yesuusin ittiin deebi'in. Ameen kan jedhe maa galateeffatu waaqa jiraataaf. Har'a guyyaa keeti. Dhugaan asirratti wanti haaraan tokkoon ta'a. Biyya kamii iddoo kamii kottu har'a guyyaa waaqayyo hojii hojjetu keessatti as qabar kabitaan mirgaa. Torban kana roobii ji'a kana deebitee gaafa dhuftu harka duwwaan deebii maqaa Yesuusin. Waan haaraa baadhuu kottu dhiiga Yesuusin. Waan naa jalqabame sana gedhaa iyyaati.
waaqayyo raawwataa galataafan dhaabadha gedhaa sirratti haa ta'u galgala kana moo'icha argi boojuu harkatti baadhu dhiiga Yesuusiin